Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftootaa fi kabajamtoota keenya? Akka nagee qabdan abdii qabna. Baga isiniin ga'e amata hariyaaf jecha, amanni kun ka riskii, ka fayyaa, ka milki nuuf haa ta'u jecha, arraan tana maal qabattee dhuftee jettan, arraan tana surprise tokkoon nama xiqqoo, nama kabajaa qabu, nama jabaaf hin godhu deema. Eenyu jettan, haadha hayaatiif hin godhu deema. Haadha hayaati namaatu keessaan na qunnamee, hordoftoota keenya. Akkas obboleettii takka haadha hayaati naa gammachisuu qabdaa, surprise naa godhuu qabdaa, hedduun jaaladhaa, hedduun kabajan naan jette. Akkasitti maallaqa natti ergitee, amaanaa haadha hayaati naa gammachisi naan jette. Anis amaanaa san fudhadheetin har'aan tana kunoo haadha hayaatiin surprise godhu deema. Magaalaan gabba'uu deema. Akkuma agartan kunoo magaalaan gabba'uu deema. Magaalaa gabba'eetiin anaa fi Shamsi, namni tokko quban qabu, hayatillee hin himnee fi anaaf hayat hadiiqaa ijoollee gabbaasnaa quba wal qabna. Akkas hadiiqaa sanittiin godhu deema surprise sanis. Dhugaadha, haadha haati hedduu nama hedduu jaalataa, nama hedduu kabajaa, nutis hedduu jaalanna, hedduu kabajna. Har'a obboleetti akkuma naan jettee sanitti haadhaaf naa gammachiisii amaanaa naan jette, maqaas illee akka yaamamuun feene. Anis akkasitti nama magaalaa gabbeetiin waan ummaa gammachiisu, waan hadiyyaa xiqqoo takka ilaaleetin kannaa san bitee, akkasitti qophii san waa hunda qopheesse. Inshaallah yoo namijaa isiniif hin maraa, magaalaa keessa gabbee waa takka takka hareetiin isin garsiisa. Akkasitti surprise xiqqoo takkan isii godhee gammachiisuu deema. Rabbiin yaani rabbiin naa gargaaru, inshaallah akka na milkaa'u abdiin qaba. Hanga qophii tiyya xumuraa na faana turaa, magaalaa keessattis ni maraa yoo na mijaa'e. Akkasii gaa hordoftoota keenya, inshaallah obboleetti teenya tanaas du'aa godha. Rabbiin waan baaste guddootti rabbii haa deebisuu fi rabbii si haa gammachiisu. Gammachuu namaa, namni gammachuu namaaf dhaabbatu rabbiin ni gammachiisa jettan abdii qaba. Inshaallah naaf milkaawaa. Galatoomii obboleetti qaalii, ulfaadhuu, rabbii umrii si haa dheeressu, rabbi guddoo si haa kennu jechaati. Amma kara magaalaan deema, yalla gabbaa ofiin deema. Akkanaati hordoftoota kiyyaa, amma gabbaa ofii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. هذا انت طيرتي الزباين والله مش غالي احسن. ما تيجي تشتروا انت؟ لا، اشتروا عادي. ما عاد. اوه، بس كان زمان لما كنت بشتري. هذا 150 واحد. من عند النصارى. هات، الله يسامحك دابو. تخيلي ولا يا حياة. قصة عليه يطلع انا بعدين. سفين في الليل. كنت تحدثكم. كان طريق. ما ادعوا هانك. مشكلة، ما فيش. هانا سارحا راجعين. يا الله. هانا افضل بعيد. ويني يا دراع؟ اس اس اس، خليه يسكت. عادي، كفي كفاية. كفاية، قربي قربي، داخل داخل، تو داخل عشان اقدر اصور. هذا مطعم. هذه تفجع الناس، تطرشش. حتى ما فيش دريها. الباقي هذيك اللي تنزل هكذا. شوفي يمشي. لا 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 بعدين يمشي بعدين ينزلش، نزل بطونش. الثاني هذا اللي يسموها زي ما هذا يطلعش لا طالع ينزلش. شوفي هذاك النسوان راحوا، لو كان صاروا كنا نقص هنا. قدامكم يقطعوا كبر كبر صح؟ ايوه صبر. بيقوموا. بيقوموا. هاجي هنا هنا. المقص يا كفاية. مش هانك يا حياتك انت. ابشري. يا جماعة مش بس. ما طلعش. الله برا عتيقة جدا اللي سقري جرة. قبل نسيت البيتزا هناك. والله نسيتها. جاهز. فتحت الأحمر طلع أسود بدله. 2 مربعات. أيوة. يا هلو بعد الكوفية، بعد الكوفية من دي جدة. يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftaa fi kabajamtoota keenya akka fayyaa qabdanii qabdanii jirtanii akkuma agartan sanii Fatiyaanis akkuma jettesanii Fatiyaan akka jettesanii hinoo surprise addaa qopheessitee ummaatiyyaaf surprise boombii dhoostu qopheessite Fatiyaan. Maashaallah tabaarakallah. Hinoo kaani quba hin qabu akka surprise kana isin guruu deemtuu fi akkuma eega viidiyoo xumurree booda eega onnee dhaabdi booda akkasittiin surprise gora jettee fitaara himte. Hinoo kaa bikka bashannanaa jira, bikkittillee fokkottuudha bikka akkasii. Hinoo kaa Fatiyaan waan hunda gootee maashaallah lafa himte hadiiqaa bikka akkana akkana haa dhaqee bikka bareedduu qabii ni eegu jettee isiin maal gaattootu irraa hafe. Gaattoo salphituuf qottee dhiifama hojii amma halkanii editing godhu jira jechuudha. Viidiyoos dalaydee anaaf kennite. Wallahi tokko galatu Fatiyaanis obboleettiin akkasitti akka obboleettii akka geelee akka waan hundaati naafi haa galatu Fatiyaan sagalee waan cufeef boca waan ta'eef nafaan tura hanqa xumurrutti gana bikkattoo jijjiirra iddoon hin taane fokkattuura beeka bikka hadiiqaan tun jechuudha bikka magariisa hedduu hin qabdu barbaannee dhabnee bikka magariisa keessa teenyee silaa ijoollee bashannansiisna jennee illeen surprise tummaa tiyyaati. Maashaallah tabaarakallahi. Nufaana tura hanqa xumurrutti nufaana tura obboleeyyan kiyyaa gana iddoo jijjiirannee bikka takkaa jira bikka kireeffatan achi kireessinee seenna. Nafaana tura. Yaa ummiti yaa naaf jettee waa meeqa gartee halkan guyyaa osoo hin aanan laffaatee nama sin geenye hundaanuu bartuuffatamtee nu guddisuudhaaf baay'ee cinqamtee nu guddisu. Akkuma isin geessan immoo bikkaas kireessinee jirra amma bikka bareedduu barbaanne amma dirqitti agarree jirra. Dhiifa balaa nafii jira waan ta'eef akkasii obboleen kiyya. Immoo bikkattoon tana fakkaatti dushi dukkana waan taate malee iddoon tun yalla tanuu fakkaatti. Iddoon tun tana fakkaatti inoo nu faana ture. ايوه. هنا البيضة.